Najisa. Najisni maal fa'a? Najisa wantoota ta'an akkamitti qulqulleeffannaa? Wantoonni najisa jedhamaniitiin ilaalaman kanarraa qulqulleeffachuu qabnu maal fa'a? Inshallah viidiyoo kana keessatti waan kana ilaallaa sirriitti qayyabadhaatiin adda baafadhaa isiniin jedhaa hamma xumuraatti ilaalaa. Bismillahirrahmanirrahiim. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Najisa. Najisni maal fa'a? Wantoota najisa ta'an akkamitti qulqulleeffachuu dandeenya? Waan kana ilaallaa. Jalqaba najisa jechuun maali? Najisa jechuun kullu ayni mustaqdara, wanta lubbuun namaa jibbitu, waan lubbuun namaa akka fokkataatiin ilaaltee jibbitu kan akkasumallee yoo namarraa argamee inni nama tuqe ibaadaa dalaguudhaaf jedhaniitiin maal godhaniidha kan qulqulleeffatanidha jechuudha. Wanta yoo namarraa argame qulqulleeffatan akkasumas qalbiin namaa lubbuun namaa jibbitu wanti akkasii maal jedhama? Najisa jedhama jechuudha akka islaamummaatti. Najisa ofirraa qulqulleessuun dirqama. Akka islaamummaatti najisa ofirraa qulqulleessuun dirqama. Ragaan kanaa maali? Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nabiyyi isaa sallallahu alaihi wasallam maal jedheetiin ajaje? Wa thiyaabaka fatahhir. Hiikkaa tokko irratti uffata kee qulqulleessi, qulqullina kee eeggadhu jechuudha. Hiikkaan biraa immoo dalagaa kee shirkiirraa qulqulleessi jechuudha. Tawhiida rabbii qabadhuutiin jiraadhu jechuudha. Najisni akaakuu hedduutu jira. Inshallah najisoota kanneen fi akkaataa qulqullina isaanii takkaa isaaniitiin ilaallaa akka armaan gadii kanatti. Jalqaba najisa keessaa inni tokkoffaan fincaanii fi sagaraadha. Yaa fincaanii fi sagaraan najisa ta'uun isaanii beekamaadha. Shakkiin qabu. Fincaanii kamuu kan ijoollee xiqqoollee ta'ee kan nama guddaadhaa hundumtuu najisa. Fincaan hunduu najisa. Garuu fincaan najisa hin taane tokko jira. Najisaa garuu najisummaa isaa laafaa akka ta'e. Innis kamii daa'ima dhiiraa ta'eetiin daa'ima xiqqaa kan nyaata hin eegaliin. Daa'ima dhiiraa xiqqaa kan nyaata hin eegaliin najisummaan fincaan isaa laafaadha. Ka dubartii ammoo daa'ima dhiiraa osoo hin taane daa'ima dubartiidha kan nyaata hin eegaliin najisummaan akkuma najisummaa kaaniiti. Shari'aan maaliif akkana godhe? Maaliif dhiiraaf shamara iddoo kanatti adda baasee yoo jedhame sarrabbitu beeka. Sababaa hayyoonni wantoota garaagaraa ni dubbatanii garuu keessa seenuu irra sarrabbumatu beeka jedhanii dhiisuudha. As ol kana qabatu qabna. Fincaanii fi sagaraa akkamitti qulqulleessan kan jedhuu fi yaa'u bishaan dhiqaniitiin qulqulleessanii. Fakkeenya uffata namaa yoo tuqe uffata san iddoo san dhiqanii miicanii qulqulleessanii. Itti facaasuudhaan hin ta'u. Fincaan yoo nama tuqe fidanii bishaan yoo itti facaasan hin ta'u jechuudha. Dhiqamuu qaba. Fakkeenya lafatti osoo lafa. Fakkeenya manatti osoo daa'imni iddoo tokkotti lafa akka fincaa'u ta'e maal godhanii bishaan fidaniitiin itti naqanii gadi dhangalaasanii balleessanii jechuudha. Akkaataan qulqullinni isaa akkana. Fincaanii daa'ima dhiiraa kan nyaata hin eegalii kan amma jenne san akkamitti qulqulleessan isa jedhuu fi bishaanuma itti facaasan. Bishaan itti facaasaniitumaan qulqullaa'aa jechuudha. Akkaataa kanaan qulqulleeffamaa. Inni lammaffaan beeladaa foon isaa hin nyaatamne. Beeladaa ta'ee beeladaa foon isaa hin nyaatamne najisa. Maal isaanii xuraa'aan garaa isaaniitii bahu akkasuma dhiigni isaanii fincaan isaanii najisa. Fakkeenya harree. Harree akka shari'aatti foon isaa hin nyaatamu. Akkasuma gaangee foon isaanii hin nyaatamu. Xuraa'aan garaa isaaniitii bahus fincaan fiindoon isaa kunniin najisa. Dhiigni isaallee najisa. Akkanatti adda baafatuu qabnaa jechuudha. Beeladaa foon isaa nyaatamu. Fakkeenya kanneen akka horii, hoolaa, re'ee, fardaa wantoonni akkanaa kunniin fincaan isaanii faltiin yookaan wanti isaan xurii isaan garaa isaaniitii bahu wantoonni akkanaa kun najisaa miti jechuudha. Osoo nama tuqellee dhiqatuun dirqamaa miti. Dhiqatuun dirqamaa miti. Najisaa miti jechuudha. Akkaataan qulqullina akkamii qulqulleeffatanii osoo fincaan harree faatii kan gaangee faatii nama tuqee yoo jedhame yaa'u dhiqaniitumaan qulqulleessan. Dhiquudhaan qulqulleeffamaa jechuudha. Akkuma fincaaniitti. Dhiiga najisa ta'ee jira. Dhiigni kan najisa hin taane illee ni jira. Dhiigni najisa ta'e fakkeenya akkamiiti? Dhiiga heedii fa'aa najisa. Dhiiga beeladaa foon isaa hin nyaatamne fakkeenya dhiiga harree, dhiiga gaangee najisa. Dhiiga beeladaa baktii ta'ee najisa. Beeladaan tokko osoo baktii ta'ee waa'ee baktii yookaan meeyitaa hin dubbanna inshaallah. Odoo dhiigni isaa nama tuqee najisaa jechuudha. Dhiigni namaa fi dhiigni beeladaa foon isaa nyaatamuu najisaa miti. Ulamaa jidduu khilaafatu jira. Dhiigni namaa najisa moo najisaa miti ka jedhu keessatti khilaafa guddatu jira. Garuu jechi caalaan
najisaa miti isa jedhu maa tokko najisa wanti jedhu hin jiru ragaan najisa jedhaniitiin dhiyeessan ragaa waan ta'uu miti. Akkasuma beelladaa foon isaa nyaatamu fakkeenya kan hoolaa kan re'ee osoo qalan fakkeenya osoo namatti kan faca'u ta'e lukkuun osoo kan namatti faca'uuti dhiigni isaa nama najiseessuu jechuudha. Dhiqachuun dirqamaa miti. Dhiiga heedii fakkeenya dubartii takka osoo itti dhufee dhiigni marsaa laguu akkamitti qulqulleeffatti rigdeetiin dhiqxee qulqulleessiti. Yoo xiqqoo kaafu ta'e mallattoon dhiigaa yoo kaafu ta'e rakkoon qabu garuu dhiqxeetiin qulqulleessuu qabdi jechuudha. Najisa waan ta'eef sirri qulqullaa'uu qaba. Dhiiga dhangala'aa itti fayyadamuun dhorkamaadha. Dhiiga dhangala'aa yoo jedhamu ifa natti fakkaata. Fakkeenya aadaan naannoo keenyatti akkamii duraanii hoolaa fa'a re'ee fa'a horii fa'a yoo qalan dhiiga jigusan waajjira qabanii achi booda qodaa fa'aan qoraasanii jechuudha. Wanti akkasii akka shari'aatti dhorkamaadha. Dhiiga dhangala'aanaan itti fayyadamuun dhorkama. Hin dhugamullee ittiin fayyadamamullee. Garuu iddoo dhiiga dhangala'aa san maal fayyadamuu dandeenya? Tiruu fi rajijii fayyadamuu dandeenya. Tiruu fi rajijiidhaan qodaa keenya qoraasuu uumama dalaguu ni dandeenya jechuudha. Dhiigni dhangala'aan hin danda'amu, dhiigni ititaan kanneen akka tiruu fi rajijii garuu ni danda'ama jechuudha. Adda baafatu qabna iddoo kanatti. Ittaansee meeyitaadha. Meeyitaa jechuun afaan keenyatti raqa yookaan baktii jedhama. Meeyitaa jechuun hiikkaan shari'aa hiikkaan isaa maalidha? Kullu maa maata bigayri zakaatii sharciyyaa. Karaa yookaan wanta karaa shari'aatiin malee akkaataa shari'aan jedhuun malee wanti du'e hunduu maal jedhama? Meeyitaa yookaan baktii jedhama. Fakkeenya akkaataan shari'aan jedhu akkami? Bismillah jedha qalaa jedha. Namni tokko bismillah hin jedhi osoo kan qalu ta'ee baktii ta'a jechuudha wanti inni qalee suni. Akkasuma ammallee osoo hoolaa yookaan lukkuu takka fakkeenya mukatti buusee yookaan dhakatti buusee otoo ka ajjeesee akkasiin nyaatuuti baktii ta'a jechuudha. Kanaaf meeyitaa ta'a. Kanaaf akkaataan meeyitaa yookaan baktii hin taaniin akkaataa kamii? Akkaataa shari'aan jedhuun yoo kan qalamu ta'e qofaadha jechuudha. Achiin alatti meeyitaa ta'a jechuudha. Beeyladaa tokko fakkeenya osoo hin gorra'amin osoo inni lubbuudhaan jiru osoo qaama wayii irraa kutanii. Fakkeenya hoolama lubbuun jirtu eegee osoo irraa muratanii kunillee meeyitaa jedhamee ilaalama. Innillee najisa nyaachuun hin ta'u. Horii odoo lubbuun jiru qaama wayii yoo irraa muran qaamni sun baktii ta'a najisaa jechuu hin ta'u. Qurxummii fi awwaannisni du'aan isaanii najisaa miti. Du'aa isaanii iyyuu nyaachuun ni ta'a. Qurxummii duutu wanti qalamtu hin jirtu hin beekamaadha. Akkasuma nyaatamni jechuudha qurxummiin fakkeenya. Horii fakkeenya baktii ta'eetiin du'e tokko horii baktii ta'eetiin du'e gaafa isaa qeensa isaatii fi rifeensa akkasuma lafee isaa namni tokko osoo itti fayyadamu ta'e ni danda'a jechuudha. Najisaa miti. Itti fayyadamuu ni danda'ama kana. Gogaa fakkeenya wanta ba'e horii tokko fakkeenya kan baktii ta'e yookaan meeyitaa ta'eetiin du'e tokko gogaa isaa akkamitti itti fayyadamuu dandeenyaa ka jedhuufi jalqaba ni duuganii. Duuguu ni beektan natti fakkaata. Naannoo keenya garuu duugaa jedhama. Ni duugamaa erga duugamee booda itti fayyadamaa jechuudha. Jalqaba duugamuu qaba. Ittaansee sareedha. Najisa keessaa inni shanaffaan saree. Sareen najisa beekamaadha. Inshaallah waa'ee saree wal qabatu mata duree of danda'aadhaan inshaallah barnoota fuulduratti nan dhiyeessaa rabbi achiin nu haa ga'u. Jahaffaani adurree harree fi gaangee. Adurree harree fi gaangeen fincaan isaanii fiindoon isaaniitii fi dhiigni isaanii najisa. Garuu qaamni isaanii fuuraan isaaniitii fi hambaan isaanii najisaa miti. Najisummaa harree irratti akkasumas haraama ta'uu irratti nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa lolaa Khaybar maal jedhaniitiin nama tokko erganii maal jedhi lallabii jedhaniini inna Allahu rasuluhu yanhayaanikum an luhawmil humuril ahliyyati fa innaha rijsun. Harree qe'ee tanarraa rabbii fi rasuulli isin dhoorganii isiin haraama isiin najisaa hin nyaatinaa jedhaniitiin nabiyyiin tokko lallabaa isaanii wayii erganii. Uummanni illee maal godhee meeshaa duraan nyaata itti qopheeffataa jiran harree kan nyaatuudhaaf qopheeffatan fuudhaniitiin gadi jissanii jechuudha ottee mana kana. Akkasii harreen illee dhiigni isaanii fiindoon isaanii fi fincaan isaanii najisaa jechuudha. Fardi garuu najisaa miti. Fardi foon isaanii nyaatama akka shari'aatti. Torbaffaan dhangala'aa sadan namarraa bahu. Dhangala'aan beekamaan namarraa bahu dhangala'aa afurtu jira. Keessaa dhangala'aan sadii najisa. Isaan illee maal fa'a fincaan, mazyii fi wadiyii. Kunniin sadan najisa. Isparmii yookaan ammoo maniyyiin garuu najisaa miti. Kunniin sadan najisa. Isparmii yookaan maniyyiin garuu najisaa miti keessa.
Inshallah ibsa waa'ee dhangala'aa afran kanaan wal qabatu kophatti barnoota qopheessaa. Inshallah na hordofaa fuulduratti. Wantoota najisa hin ta'in, wantoota namni najisa jedheetiin yaadu garuu kan najisa hin ta'in inshallah ilaallaa. Fakkeenya san keessaa inni tokkoffaan beeladaa foon isaa nyaatamu. Beeladaa foon isaa nyaatamu namni gariin najisa jedhee yaada. Fakkeenyaaf fincaan isaa fiindoo garaa isaatii bahu kana wantoota akkanaa kana namni najisa jedhee yaada garuu najisaa miti. Maniyyii yookaan isparmiin najisaa miti. Namni tokko osoo isparmiin kan irraa argamu ta'e hin najiseessu namicha kana. Haqqeen illee jecha caalaa irratti najisaa miti. Warri najisa jiranillee ni jiru garuu ragaa hin qabani. Ragaadhaan maleedha jechuudha. Ragaan cimaani najisa ta'uu dhabuudha. والأصل في الأشياء حل ومنعي إبادة إلا بإذن الشارع جران علمائين. أصل شريعة كيستي ودي توكو حلالة تأودا قالوا إبادة كيستا مو ودي توكو حرامة تأودا. كنافي رقان حقين نجيسة جيرو رقان تقول لي ينجو سبب كناف حقين نجيسة متي جيشو توفتو أنشوفا يوكان آكي يرميدين كان بيكمو كوني لي نجيسة متي كونيس نجيسة متي akkasii wantoota najisa hin ta'in wantoota namni najisa jedheetii yaadu keessaa wantoota kanneen wantoonni beekamoon inshallah adda baafatuu qabna hubatuu qabna. Kaafirri illee najisaa miti. Kaafirri najisaa miti. Namni kenna kaafira najisa yoo na tuqe uduu ana balleessaa naanin jedhee fiinsa xaaraan ana balleessaa jedhee yaaduu danda'a. Miti. Kaafirri najisaa miti. Adda baafatuu qabna. Kaafirri wanti qalbii isaa keessa jiru wanti inni qalbii isaatii qabateetiin deemu rakkoo qaba. Garuu qaamni isaa ammoo nama inni illee najisaa miti jechuudha. Akkasii maaltu najisaa miti. Najisa kan akkamitti qulqulleeffatan ka jedhu inshallah akkanatti adda baafatuu qabna. Mata duree lamaa ni bulfannee tokkoffaa saree dhimma saree wal qabatu saree keessatti najisummaa isaa kana maaltu najisaa akkamitti qulqulleeffatuu qabna ka jedhu mata duree addaatiif kaayannee ittaan suudhaan dhangala'aalee afran qaama namaa irraa bahan kan jedhaman dhangala'aalee kanneen ibsa isaa takka waliin goona jenneetiin bulfannee inshallah fuulduratti wantoota kana ni ilaalla. Hordofaa isiniin jedha. Yeroo gaarii isinii haa ta'u. Waan isiniif hin galiin koomentii irrattis ta'ee iddoo barnootaa irratti gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.